Diimtuu magariituu diimtuu walakkaan odaadhaa yaa urjii hangaatuu dachee Oromiyaa si malee hin bareeddu ol qabaa haa mul'attu ol qabaa haa mul'attu. Alaabaa Oromoo ibsituu hangaatoo alaabaa Oromoo ibsituu hangaatoo osoo ate jirtu malagaan hundaaltoo osoo ate jirtu gabrummaan hundaaltoo. Si ol gaabuuf jecha harbeetoo wanta meeqa taane si ol gaabuuf jecha lubbuutoo wanta meeqa taane reebamne dhaanamne mana hidhaa keessatti murtee haqaadhamne lubbuun keessan dabarte murtee haqaadhamne lubbuun keessan dabarte. Galanni keessan bilisummaa haa ta'u galanni keessan injifannoo haa ta'u yaa ilmaan Oromoo yaa gootota Oromoo mana hidhaa keessatti murtii haqaa dhabdanii lubbuun keessan dabarte. Yaadannoo gootota kumaa fi kumaatama ajee walabummaa mallattoo eenyummaa ajee walabummaa mallattoo eenyummaa. Alaabaa Oromoo ibsituu hangaatoo alaabaa Oromoo ibsituu hangaatoo osoo ate jirtu malagaan hundaaltoo osoo ate jirtu gabrummaan hundaaltoo. Arsan qabsoon gad lobboote goota meeqa dhabne arsan qabsoon gad lobboote harka meela dhabne reebamne dhaanamne mana hidhaa keessatti murtee haqaadhamne lubbuun keessan dabarte murtee haqaadhamne lubbuun keessan dabarte. Galanni keessan bilisummaa haa ta'u galanni keessan injifannoo haa ta'u yaa ilmaan Oromoo yaa gootota Oromoo mana hidhaa keessatti murtii haqaa dhabdanii lubbuun keessan dabarte. Yaadannoo gootota kumaa fi kumaatama ajee walabummaa mallattoo eenyummaa ajee walabummaa mallattoo eenyummaa mallattoo eenyummaa ajee walabummaa. Diimtuu magariituu diimtuu walakkaan odaadhaa.